إلى الصلاة إلى الصلاة إلى الصلاة إلى Addaan bahaa yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Wajjin nyaatee wajjin dhugee wajjin hin bobbahaa. Wajjin malee jiruun rakkoo itti tahaa. Jiruun duniyaadhaa addaan nama dhahaa. Yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Rabbiin kun jaalala. يا خمسي جالنو نوتيجي يندر Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa arraan tana guyyaa 22 abdii afeerree hadiiqatti takki immoo iddoo magariisatti furuudhaaf akkanatti haftira qopheessaa jira. Anaa fi umma kaanisiitu abdii afeerree umma kaanusiis mana isiitti gootee waan isii mijjatee fiddee dhufti. Anis kunoo haala kanaan waan nulachuutu waan garagaraa hojjenneefitu jira. Kun immoo saambusaa silaa mulawwaa hangoonu san akkana godhu eegallee hedduu bareedaa hedduu namatti tola. Kunis kun akkuma agartan kaakaadha. Kaakaan jiisu jira. Waan hedduu godheetiin fide makaanis waan hedduu gootee fiddi na faana tura. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Kun akkuma agartanitti irraan tana abdii afeerree anaa fi umma kaanos soomana keessa gaata kaan afeerree حرام عليك حرام عليك والله hornan boodaati irratti afeerree abdii akkana isiniin jenna dhaqqabuma daddabnee oolumaa fi gad deemu jirra. Biizii taane ammaan tana kun akkuma agartanitti bakki itti haftiru deemu haftara waa hunda mana qopheessineeti. Hadiiqaa bakka iddoo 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 magariisatti furuu deemna abdii. Hadiiqaa jechaadha iddoo daa'immanii namni gurguddaan itti babbashannanu amma yeroo sooma keessa waan ta'eef namni baay'ee achi hin deemu galgala galgala ammoo achi deemanii namni bashannananii har'a ammoo manatti hin faxarruu jenne shukran shukran habibi har'a manatti hin faxarruu ifamaa Iddoo jijjiiru. ayya yaa baas yaa baas xila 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 har'a iddoo jijjiiruudhaa fi isaan illee yeroo duraatiif na waamanii inuu achi na waamanii kamarga na nyaachisuu danii kaan illee. Waan nyaachisuu deemnu walumaan laalla. Akkana isiniin jedhan hordoftoota fi kabajamtoota keenya waan hedduu qopheessine. Baay'ee namatti tola. Hedduu namatti tola. Waan hedduu makaas qopheessitee jirti anis qopheesseetiin jira. Lulachuutu garagara qopheessine maaliif akka gisee olii furnee heddumaatuu fi Isiin akkana qopheessiteetti achi? Isinis qopheessitee jirti. Aha. Anis asi qopheesseetiin jira. Lulachuutu waan garagaraa qopheessine jechuudha akka adda adda ta'uuf nyaannini. Eda wal mari'annee abdii afeeruu qabnaa jennee akkasitti afeerraa sanirratti akkasitti waamne. Galatooma Ifama galatooma. sirraa turuu keenya. Haati rakkoo waan Akkana isiniin jala hordoftoota fi kabajamtoota kiyya gizeen waa goggodu xiqqashuma malee hin jira gizeen ba'u garuu jarjaratti hin jira azaanuuf waan deemuu deemu jecha akkana isiniin jenna hanqaa fees achitti nyaata irratti isinii marra xiqqoo tokko nageetti nu faana tura baay baay. Abdiin akkana biyya itti rarru jira kunoo. Asii na azaanaa asuma raabata. Abdii Nyaanni as keessa raa konkolaataa keessa raa asumatti hin calgodha jee akka tasaa azaanaa asuma calgoota. asuma calqoodha dhugumaanii. Wallaan. Ay magaalaan kun akkana hawwituudha laala. Zaanziraa. Yaa baas yaa baas yaa boos. Abdiin akka iyyaaf qarina hin dabrin jee. Waay ibsariyaan dabalu jirti. Riimaas mee? Taljii isaa harkan namee. Maqa taaskii keessatti irraa fadhe. Qabitte. Ulaa dura ni gurguranii isaanii. Geennee jirraa. Isaan achi rafu. Isaan sanii miti? Isaan miti kunneen? Mee dhaabbi kana? Achi uffati jiru gootee dhaabbisaa. Eessa lala? Edduma fi tiraafika nama. Isaan eessa jiran nu? Biyya lubbuu isa kanaa. Isa dhaabii jira. As jedhanii? Laa bakka feesa dhaabuu dandeessaa osoo. Abdi lubbuu. Ne? Gabbuusi darsa. Timira waan hin bahinaa. Darsa darsa darsa. Hojja bitee deemtee taata. Kunneen illee kunoo. إلى الصلاة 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 Salanni utubaa amantii Islaamaa Islaamaa kan isiliise fafure ja'an ergamaan ergamaan salaatuudhaan Islaamummaan kee beekamaa beekamaa isiifis nawaa hin qabdu Islaamummaa utubaa amantii Islaamaa Islaamaa kan isiliise fafure ja'an ergamaan ergamaan salaatuudhaan Islaamummaan kee beekamaa beekamaa isiifis Isna hin qabdu Islaamummaa Isiifis nawaa hin qabdu Islaamummaa Kha'i salaati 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 isin sirra dirqamaa dirqamaa isin ragaa fatamta guyyaa qiyyamaa qiyyamaa isin tolan ati milkoyte dhugumaan Dhugaa adda bahuu garaan nama nahaa. Bakka bakkaa fidee rabbii waliin gahaa. Rabbii wal jaalatee obboleeyyan tahaa. Du'aa jiruun taatuu namni addaan bahaa. Dhugaa adda bahuu garaan nama nahaa. Wajjin nyaatee wajjin dhugee wajjin hin bobbahaa. Wajjin malee jiruun rakkoo itti tahaa. Jiruun duniyaadhaa addaan nama dhahaa. Dhugaa adda bahuu garaan nama nahaa. Rabbii wal jaalachuu rabbii wal qabachuu maaltu isa gahaa. Hamtuurraa wal dhorkee qeera wajjin bahaa. Rabbii wal jaalachuu maaltu isa gahaa. Hangam wal jaalatus namni addaan bahaa. Dhugaa adda bahuu garaan nama nahaa. Fakkeenya gurguddaa majlisaan naa tahaa. Bakka bakkaa dhufee ilmiif hojii tahaa. Rakkoo beelaa deebuu wajjin mala dhahaa. Ilmaan haadhaa caalaa jarri waliif nahaa. Akka feete taatuus namni addaan bahaa. Yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Alhamdulillahi yaa Rabbii ol tahaa. Kan diin kee qabatee obboleeyyan tahaa. Yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Wajjin rakkatee wal qabsatee tabba wajjin bahaa. Ilmi namaa namaa waliin nama tahaa. Wajjin wal gargaaree bakka guddaa gahaa. Guyyaa adda bahuu garaan nama nahaa. Wajjin rakkatee wal qabsatee tabba wajjin bahaa. Ilmi namaa waliin nama tahaa. Wajjin wal gargaaree bakka guddaa gahaa. Guyyaa adda bahuu garaan nama nahaa. Meeqaa if dadhabee akka malee tahaa. Oduu if hin beekne mimmaan lola'a. Onneen isaa cabee meeqaatu dhama'a. If goggodhuu miti garaan nama nahaa. Meeqaa if dadhabee akka malee tahaa. Oduu if hin beekne mimmaan lola'a. Onneen isaa cabee meeqaatu dhama'a. If goggodhuu miti garaan nama nahaa. Alhamdulillahi yaa Rabbii ol tahaa. Kan diin kee qabatee obboleeyyan taha. Yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Bahaa dhihaa fidee rabbiin waliin gahaa. Gariin wal jaalatee qalbiin wali bu'aa. Lagamee qacehee gaara wajjin bahaa. Wal gargaarsifatee jiru wajjin moohaa. Ilmi namaa namaa waliin nama tahaa. Yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Obboleessi dhugaa ijaaf dawaa tahaa. Inni jiraachuutu abdii namaaf tahaa. Ilmi namaa namaa waliin nama tahaa. Ija duraa dhabuun akkamitti tahaa. Namni rabbiif jedhee obboleeyyan tahaa. Lubbuu ifii caalaa ta'u waliitiif nahaa. ما شاء الله والله. بوم مدو سيارة دفتوت. تنتني أبري يمكن. إيه. سكنتان كي كان سفيد جرا بخجة. إلى الصلاة إلى الصلاة إلى الصلاة. Yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Bakka bakkaa fidee rabbiin waliin gahaa. Rabbiin wal jaalatee obboleeyyan tahaa. Du'aa jiruun taatuu namni addaan bahaa. Yoggaa adda bahuu garaan nama Irraa nahaa. wantoota keenya akkuma agartan irraan tana Wajjin gaafanoo nyaatee wajjin dhugee qilleensa wajjin fudhattanii ijoollee bobba'aa. isinirraa bagaan Wajjin isin malee gabbaase haa. jiruun rakkoo itti tahaa. Jiruun duniyaadhaa addaan Ilmaan nama kiyya kana tahaa. gabbaaseetii Yoggaa qilleensa adda fudhachiisee bahuu hadiiqatti haftira garaan fidee fi nama waan halawyaa nahaa. ta'ettamoo biddeen Rabbiin eettamoo wal kabsaalee eettamoo jaalachuu sahaa wajjin wal qaabsalata eettamoo qabachuu maaltu akkuma isa agartan gahaa. sanitti waa hunda fidee yaadarraa Hamtuurraa jijjiiree tortee gabbaasee dhiira wajjin hogguu yaada bahaa. tiyya maa mana keessan Rabbiin nuyi wal tanaan jechu jaalachuu jiranii maaltu isa har'a gahaa. kamirraa Hanga gammaddanii wal jaalatus namni addaan bahaa. Yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Pistii kuroona kaanis kuroona fedha kuroona Fakkeenya vaayirus gurguddaa majlisa kuroona vaayirus addaa akkana tahaa. saayinsii kanna Bakka bakkaa mucayyoon fidee xiqqoon rabbiin tunis walitti rifeensi tahaa. xiqqisho mana malee ni Rakkoo maratee beelaa deebuu yoo wajjin cufatte haa immoo tahaa. Ilmaan aadaa amma caalaa cufatteerti jarri waliif abdiin nahaa. dheeraan keenyaa isa jiraa gala jedhamu Namni addaan bahaa. gattaa'u Yoggaa adda bahuu Akkuma agartan garaan lafti nama dukkana nahaa. halkanii osoo garaan awwaallee as ba'anii harkifatanii isaan nu eegu jira makiinaa isaatii isa duuba dhaabbattee haa galatoomtu darsa kana hunda isaa walitti qabee nuun galchuu deema jennaan garuu asii nyaata jirti kanaan mi'aawa kanaatu mi'ooneette Wajjin kan mi'aawu san rakkatee qaceelloo wal sana irra qabsatee takka wajjin bahaa. Ilmi namaa kanaaf kana namaa qaceelloo sana waliin nama tahaa. Wal gargaarina deemte bakka seetu guddaa mija'a gahaa. saniif Guyyaa hordoftaa adda wantoota keenya ummaafnaan bahuu garaan nama dukkanti nahaa. Alla dukkanti waa bilisii ambaan Wal qabdu qabsatee takka wajjin bahaa. hordoftootaa fi Ilmi kabajamtoota namaa keenya namaa bakka waliin argamtanitti nama gaa tahaa. nyaanne Wal quufne gargaarina dhuyne bakka maashaallah guddaa gahaa. tabaarakallaa Guyyaa adda seenaa birraa bahuu garaan hambisnee nama siisa nahaa. wallaahi halkan adiiqaani gidduu seene nasiibuma jiraattus jiraate jiraachuu baattus ni deema kalli jechaa bitti jechuudha. keessa waan simus Akkasitti dhufne kunoo gaa nyaanne maashaallah tabaarakallaa ammaan kana karaa manaa dachiin sa'a eega sa'a warra kaalchinaa dhufne amma sa'a 3 amma adda galu yaala isin kenna. Naalis kuna waan feetu agarsiisuuf jirti. Alla yaa waan feetu. Feetu dhiisu yaa. Unfaaru. Aadaa. Saniif ammaan tana kara jalaa yaa'u yaana. Ammasiitu abdii dhaabne darafee ni yaada. Dafee darsa kana nu wajji guuru. Saniifuu gaafa bitu biraas wajji deebinuu yaadni qabda magaltii fuullise. Yaadni dhume. Yaadni dhume. Akka bitu biraas wajji deebinuu. Salaamu alaikum warahmatullahi Nama waliin nama taha ija duraa dhabuu.